እንዘ ይምህረነ በወንጌለ ሉቃስ ወባህቱ ይቀልል ሰማይ ወምድር ያለተምቶት ማልቲ ዋቀዮ በከጅርተን ታተኒ ቆጲ ቴሌቪዥን መናንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ሰገንታ ፋን ኦሮሞ ከኖርዶ ሁንድ ኬሰኑ ኤጋ ቆጲን ኩን ቆጲ አዳ ቶርቤ ዱኩቢ ጎፍታ ጀዱን ከንሲን ተምሳሰውዳ ኤጋ አኩመ ጉያ ዊጠታፊ ክብጠተ ወሊን ዱበቻ ቱሬቹዳ ጉያራ ዱርስኔ የደሎ ቁልቁሎ ያሬድ እና ወንጌል ሉቃስ እና ዱቢፈሙ ዳጀዱ ኤጋ የደሎ ዳጌፈሙ ዳይቹዳ ኢሳ ማቴዎስፊ ኢሳ ማርቆስ ዱርስኔ ጉያ ዊጠታፊ ጉያ ኪብጠታ ወልዱራዱ በኖሊን ዱበኔራ ጉያ ሰደፋ ጉያ ሮቢ ከነረትሞ ኤጋ ወንጌል ሉቃስ እና ዱቢፈሙ ዳጀዱ ሰገሌ የደሎዳን መነ ክርስቲያነ ቁልቁሌቲ ኬሰት ተያጅለሙሰን ዱርስኔ ደጌፈኔ የቹዳ ኩኒ ማል ኩኒ ሂከኒሳሞ ማል ከንጀዱ ዳንጀዱፍሞ ይቤ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዘይሜረነ በወንጌለ ሉቃስ ጀዳ ጎፍተን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ወንጌለ ሉቃስ ረትና ኑ በርሲሱ አከነ ጀደደ ኢጋ ወንጌለ ሉቃስና ጀን ወንጌልች ወንጌለ ጎፍታቲ ወንጌለ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳ ገሩ ከንበሬስር ኢጋ ገርጋርቶ ተጀደመኒ ከንቤ ከመን ቶርባተሜ ለመን ኬሳይ ሰቶኮ ከንቴ ሉቃስ ዳ ኢኒ በሬስ አፉረ ቁልቁሉ ዳንዱርፈሙ ዳን ጎፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ከን ወጀቴ ከራወቴ ራጂሳ ኦጂሳ ጎቼሳ በርሲሴሳ ድንቅ ኢሳ ዋሁንደ ከን አርጌ ከን ኡበት አፉረ ቁልቁሉ ትንገርጋረሙ ዳን በሬሴ ራይቹዳ ኢጋ እኒ ዋን በሬሴፍ መቃሳትን ወንጌለ ሉቃስ ጀደሜ ዱበተሜ መሌ ወንጌልች ወንጌለ ጎፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳ ኤጋ ክታብ ኒቶኩና በሬፈሙ አባን ክታበ ሰን በሬስ ኤኙ አከቴ ያደኖ አከታሲፈሙ ፋኩመሄ መሜየችዳ ሴነን ከንጎፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ያተውዩ ወንጌልች ከንጎፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ያተው መሌ አከበሬሱሞ ከፍለተሜ ቁልቁሉ ሉቃስ ዋንተፍ ቁልቁሉ ሉቃስ ሞጋፈሜ እየቹዳ ወንጌለ ከነረት ጎፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ኦጋ ኑበርሲሱ አከነኑን ጀደ ጀዴት ቁልቁሉ ያሬዱበቴራ ወባቱ ይቀልል ሰማይ ወምድር ይህልፍ እምትደቅ አሃቲ ቃል እሞሪቶም ነቢያት ኤጋ ራጂ ራጆታ ሴረ ኦሪታ ኬሳ ሺን ተክቲን ኩፉ መና ሰሚፊ ለፍት ደርቡ ወያ ዮክንስ ራጅን ራጆታ ሴር ኦሪታ እንኩፍቱ ገሩ ሰሚን ፊ ለፍቲ ኒደርባ ከንጀዱ ከኑፍ ኬሰት ያመቱዳ ኩኒስ ወንጌለ ሉቃስ በቆና ኩደጃ ለኮፍሰ ኩደ ቶርበረት ካኒ ሂመ ሜዳ ይቹዳ ኤጋ ዋቀዮ ጅራታ በረበራቲ የሮ ከነ አርገሜ የሮ ከነ ጅረቱሬ ጀዳሜ ከኒ ሂመ ምኔፍ ከኒ ሰረት እንዱበተምን ኤጋ የሮ ከውምሰ ይንቀባኔፍ ጅራታ ከንቱሬዳ አከሱመስ ገረፉልዱራት የሮ ጡመ ቀቡፍ አመነት አመ የሮ ከናት ንጅራት ጀደሜ ዋቀዮዳፍ ኢኒመሙ እንዱበተሙፍ ጀቹዳ ቆፋሳ አዱኛ ከነ አንዱር አኩመ ጅራት አዱኛ ከነስ ገረ ጅረኛት አኩመ ፊድ አዱኛ ከነ ንደበርሳ አዱኛ ከነ የገደበርሴ ቦደግሞ አዱኛ ከነ የገደበርሴ ቦድ አሞ እኒ ቆፋይሳ በራ አመ በራት ጅራታ ተይ አከ ጅራቱ ዋቀዮ ደፍኒ ሂመማ አከሱመስ ሰገሌኒሳ ጅራታ በረበራት የቹዳ አባት ሰገልቻ ዋቀዮ ጅራታ የገቴ ሰገሌ ኒሳ በርሲስ ኒሳ ጄች ኢሳ በራ አመ በራት የችውዳ ከንጅራቱ ተውሳ ሰገሌ ኒሳ ከንንደበር ተውሳ ከንብሱ ደ የችውድ ሰሚፊ ለፍትኩን ዮክን ደቼፊ ሰሚን ሁንዲኑ ኡመሞን አዱኛ ከነረጅረን ኡመሞን ሰሚረጅረንስ ኒደርቡ
የሮሙ ራሰ ፈከየ መዋቀዮት ማህባልቦ ሀበቦ ግብር እምግብር እንጀዳማ በከ እንጅሬራ ገረጅሬኘት ከን ወጅሩ ሰኔን ላይሬ ከን ወጀተመን ከን ኡመመን ጅሩ ሁንዲ ሳኔ ኩን ከን ኡመመን ሰሜፊ ለፍ ደበለተ የችዳ ኒደርቡ ጀችዳ ከኒሳን አርገምሲሴ ዋቀዮደ ከኒሳን ደበሱስ ዋቀዮደ ያተውቲ እኒ ዋቀዮን አመሎመ ይሳቲን አከኘ ይሳቲን ዋቁማ ይሳቲን አርገምሲሳ ኩመ ይሳ ይሰንበርባን ቺስኔ ቹዳ ከኒሳ ደበርሱስ ይሰንበርባችሱ በራ አመበራት ጅራታ በረበራቲ ዋቶኮረት ውላጋ ቶኮበሌ ጎፍተንኬኝ ዋቀዮን ቶኩማፌ ሰዱማ ሳቲን ገለቴፈም ኩመ ጅራቴ ገረፎልዱራቲፊስ የሮከን ኒደርበ ጀደሜ የኒመሙፍ ከናፉ ሰገሌንኮ ጀችኮ ሴረ ኦሪታ ኬሰት ከነን ዱቢስ ራጂ ራጆታ ኬሰት አከነን ኢሳኒፍ ሙልሴሱን ጡሙረው ሰው ይነርገቲን ይነፈኒ አከስበሌ ደርቡ ሲንቀባተኒ ጀዴ ወንጌለ ሉቃስ በቆና ኩደጃ ለኮፍሰ ኩደቶርበረት ከን ዱበቴ ሰነ ega torbe kana kesa torbe do kubbi gofta kesa tega rajir rajota serri orita dumasane akkargatan kanindabar kanihinafne kanintufatamne kaningatamne tawusane cimsudan goftan ken yesus kristos ega nasa dewena wasora hamamane jedame rajir rajota tendubata mera dokubafi ጢቤ ኬኘ ባተቴ ጀዳሜ አኩመሄመ ሚሰን ዱኩበ ኬኘ ጢቤ ኬኘ ባተቹ ደፍ ቶርቤ ከነ ኬሰት ኤጋ ቶርቤ ዱኩቢ ጀዳቤ አመሄመ ሙፊት ጎፍተን ኬኘ ኢየሱስ ክርስቶስ ዱኩበ ኬኘፍ ዱኩብሰቴ ሙለቴ ጅራቲ ኔጋ ኩንሞ ራጅር ራጆታ አካይን ኢናፍነ አካይን ኩፍነ አካይን ቱፈተምነ ወኪን አካይን ጢፈምነ ከንኢብስ ከምር ከኔሱ ተውሳ ጋ አስረት ውበቹ አከቀብኑ ቁልቁሉ ያሬድ ከን የደሎ ዳኑት ሜዳ ይችድ ጋ ጉያ ሮቢ ጉያ ሰደፋ ከነ ኬሰት ቶርቤ ዱኩቢ ጎፍታ ሆሳይና ራ ካስኔ እና ለኮፍ ነው ይችዳ ጉያ ሰደፋ ከንታት ሮቢ የቹን ጉያ ፍረፋ ይችዳ ከሴረው መማት ጋ ድልበተራ ኤገሌ ጉዮን ኡመመዋንቴፍ ይሰራ ከኔ እና ለኮፍ ጋ ጉያ አርፈፋዳ ያታውቲ ሆሳይና ደምቦደት ዊጣ ተኮይኔ ክብጣ ተለመኔ ሮቢ ኢሳዲናጀን ጉያ ሰደፋ ጉያ ሮቢ ከነረት ቶርቤዱ ኩቢ ጎፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ከሰተየቹዳ ታቴውን ጉርጉዶ ሰዲት ተየየቹዳ ጉያ ከነት ዮኪን ሴና ጉጉዶ ሰዲቱ ይመማ እንስ ኤጋ ጎርስ ሉቦታ ጉያ ትራወተ ሜዳ አከሱመሌ ዱበርቴንታክ ጎፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ መነስሞን ኦሶጁ ዱፍቴ ጎፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ኡርጎፍቱ አከዲብዴ እኒ ለመፋ ሴና ለመፋ ሂመሙዳ ሴናን እኒ ሰደፋፊ ከንዱማ ሴና ይጆ የኔ ከንዱበን ኤጋ ዱከዎ ተኩዳ ለመንከሳ እኒ ተኮ ይሁዳን አይሁዶ ተወሊን ኤጋ ወሊ ገልቴ ታሲሱ ኢሳ ከንቲማሙድ ወንጌለ ማቴዎስ በቆና ዲግደቢጃ ለኮፍሰ ሰዲ አንክ ኩደጃ ወንጌለ ማርቆስ በቆና ኩዳፉር ለኮፍሰ ተኮ አንክ ኩዳተኮት አከሱመስ ወንጌለ ሉቃስ በቆና ዲግደሚ ለመለኮፍሰ ኩደጃ ራእየ ገሌ ሴና ወልፈካ ቶታ ኒያርገን ጎፍተንከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋሚች መቃይሳቲፍ ከበኝኒ ፊውልፍኒ ያተውቲ ሆሳእና ቦደ ጉያ ሰደፋ ዮኪን ጉያ ሮቢ የቹዳ መነ ስምዖን ታዬ መነ ስምዖን ቱሩሳ አከሱመስ ፋሲካን አይሁደታ ዋን ያቴፍ ዋይ ፋሲካ ጋ ዱከ ቦተሳ በርሲሳ አከሱመስ ታቴን አዳዳ መነ ሰኒት አከታሲፈሜ ጋ ክታቦሌን ዱርሴ ስኒትሜ ማቴዎስስ ማርቆስስ ሉቃስስ ሴና ወልፈካቶ ታዬን በሬሰኔ ለፈኑካኔ ኒያርገን ጋ በሬሲቶን ሰደን ኩን እዶ ቶኮ ታአኒቲ ሚትከን በሬሰን ገሩ ሴነን ኢሳን በሬሰ ወልፈካቶድ ብይ አዳ አዳ ታአኒ በሬሰኔ ያተውቲ ሴናን ቶኮ ተውን ኢሳኔ ኔጋ ይሳን ዋቀ ቶኪቻን ከንዱር ሰመን ዋቀ ቶኮት ከነመነን አፎር ቁልቁሉን ቶኪች ከንሳኒፍ ኢብስ አከቴ ከምር ከኔሱ እኒ ቶኩ ጀች ሳኒ ሴናን ይሳኒ እዶ ገረገራ ታኒ በሬሰኒዩ ሴና ኦሶ እንጅጅሪን ሴዝናን ኦዶ ገርገሪን በይን ሴና አሃለ ቶኮን አካታ ቶኮን በሬሱን ይሳኒ ከምር ከኔሱ ዳየችውደ ኤጋ ጎፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ መነ ስምዖን ታዬ ኦሶ ጅሩ ጀችውዳ
dubartin tak gara gofta ken Yesus Kristos dufte dubartin tun goftan ken Yesus Kristos olma gudda kan olef dukuba gudda ra kan shifayis dubartin tun cubbu gudda kan qabdu cubbu shis goftan ken Yesus Kristos kan shir ra haqe ture ishinis olma kan yadachudan gofta ken Yesus Kristos gara sa dufte urgoftu gatini shi dinara ibbesad basu yechuda negati gudda kan qabu yechuda kan baso bitte dufudan gofta ken Yesus Kristos rat angala sudan ega rifes ashitin ille lukasa akka ishin qulqullesite yokin qulqullesu yechun ille waqe yoda fimmaluta ega shitto san ega rat yokin urgofto ega rat angala ste boda rifes ashitin lukasa ak atoft ega senan lafakame kun nutimaje chud sanatti yihudan gafito kokase urgoftu yoken shitto gatinisa olkaate miawate yoken dinara dibbesa dibasu kun bitameto akkanumatti amma dangalaw malefi mallaqne kun qarshin kun iyesotaf malefi niramne chudan yihudan dubbate yechuda yihuda sila akumandur se sinittime dukabota kudalamanke sa isa tokko innimmo gehen oji isa mallaka qabdu ture ega mallaka qabumma isatin dibba tokko kessa dinara dibba tokko kessa kudan gehe isati yechuda kudan gati isati yokin minda isati yechuda odo urgofton kun dinara dibba sadit gurgurame mallaqni kun gara sadufen mallaqa qawumma sanin oso tajajila kanakenne oji kanarawate dinari soddomni yokin qarshi soddomni gehe isat ture kanafu waye qarshi soddoma sanif jedeto malif iyesafini ramne jede male iyesotaf ile yokin iyesotaf naheto iyesotaf jala laqabate tu miti kan kana jede yedani abotin kenye nufi kani lafanu kani juru kunis kambe kamu malini hojenne kanarra kan kai aru dan deme ayhudo tawajinin gati gofta Yesus Kristos inna waligalu qarshi soddoma akai safkennan atattamu man guyuma kanat akawaligale lafakame ni arganna jechuda kanafu malif gurgurameto iyesafini ramnenna jedutti goftan ken Yesus Kristos mal jede devisefi malo duwartitti tana irrakisinada hindibinada ishin jalal anaf qabdu olmana ni olef yadatte osoyin rafatin gocha garumma kana gochu daf gara ko dufte kana rawotte irti isin garu arranhud anenar gattane iyesota yero hunda ne argattu yero bira kennu fini dandesu ishin garu jalal anaf qabduf yoken mo amanamumma olman ani olef amanamumma ishegde olman ani olefsan yadatte guyarra kana kana rawotte jirti kana fu jede goftan ken Yesus Kristos gochishi gudda dawantef cubbamtu turtulle gorchishi rawotte kun gudda dawantef senani shekeng dagatafnef wangelarat senani shi kun nivarifa mafe jede dubater ega nuti kallati tokkon hala tokkon yokin hala birotin irrede gongorre cubbu kessa kofne jirra yatauti gabbi galle amantai sadugatin yo gara waqayyot dufne yo gara mena kristianet ufne ega maqa haqamu inqabnen maqa lafa osonta ne maqa sami maqankeñ sami ret nuuf barreffa majechuda kanan ubarsi sasenanishi goftan ken Yesus Kristos kan jedes kanum atattamu ani rosanet goftan ken Yesus Kristos enna kanadu but yihudan ega gofta ken Yesus Kristos efe dukabu otad ise mana simoni gar ayhudo tademe mana karattimo ayhudon mana qayyaffa jedamu dure lubota kanture yokin durata lubota kanture yechuda mana sat waye gofta Yesus Kristos wal mari achaturan hala kamin isajisu qabna hala kamin isart murtesu qabna hala kamin dirre murtirati sadawu qabna jedani walim mari achaturani ya tawti baye dipatan ayyan fasika yihudota wan yatef ayyan ratti kana yota asisne ummanni heddun ega isa duka kambuan guya osayna ba aryam jecha kanisa galete fachaturan uffata sane kanisa fafaturan ilili kanisa fesa turan jiddu tijekum sini umama ayyan ratti
jeekum sanu annu yala akka hin taane hayyaana booda osoo goone beessa ta'a jechaa osoo waliin mari'achaa jiranu Yihudaan kudha lamman keessaa jechuun dukaboota kudha lamman keessaa isa tokko kan ta'e gara isaanii dhufuudhaan ani Iyyasuus Kiristoos jeequnsa tokko malee walitti bu'iinsa yookiin lola tokko malee dabarsee yoon isinii kenne maal naaf kennitu jedhee isaan gaafate isaanis maal barbaadde jedhaniini. Egaa qarshii 30 naa kennitan taanan yookiin dinaara 30 gatii koo naaf baastan taanan ani gooftaa Iyyasuus Kiristoos dabarseen isiniif kenna jedhee waadaa isaaniif galee waliigalteen kun raawwatame. Isaanis gooftaa Iyyasuus Kiristoos irratti mari'ataniiru. Egaa dubartittiin Maariyaam inta Efrat jedhamtee haadha Shittoo jedhamtee beekamtee dhuftus gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos irratti egaa Shittoo dhangalaasuu ishii. Yihudaan immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dabarsee kennuudhaaf waliigaltee Yihudoota wajjiniin taasisuu isaa seenaa ijoo kan jedhaman kana sadeenidha. Egaa asirraa maal baranna? Guyyaa irraa guyyaa dhukkubbii torbee gooftaa Yesuus Kiristoos keessaa guyyaa roobii sagadaa kadhannaa gaggeessaa innaa turrutti kanarraa maal barra maal hubanna innaa jeen inni tokkoffaa Maariyaam inta Efrat jedhamtu kanarraa oolmaa gooftaa Iyyasuus Kiristoos nu oole, oolmaa Waaqayyo nu oole, taatee inni jireenya keessatti jireenya keenya bushaawaa gara jireenya gaariitti kan nuuf jijjiire, jireenya cubbuu gara qulqullummaatti kan nuuf jijjiire osoo hin irraanfatiin oolmaa Waaqayyo nu oole san yaadachuu akka qabaannu kan nutti agarsiisudha. Egaa namni yeroo baay'ee ni rakkata, gara mana kiristiyaanaa ni deema, ni kadhata, Waaqayyoos ni gaafata jechuudha. Yaa Waaqayyo kana naaf taasise, yaa Waaqayyo irreen akoo kana naaf guuti jedhee ni kadhata. Waaqayyoos abbaa gaarii, abbaa jaalalaa, abbaa wanta isa kadhatan ijoollee isaa hin dhorkine waan ta'eef ni kenna. Nuti garuu kadhannee egaa argannee booda oolmaa Waaqayyo dagachuudhaan gara addunyaa kan deemnu hedduudha. Kennaa waa tokkoof harkaa osoo hin qabaatiin, qabeenya tokkoof harkaa osoo hin qabaatiin gara Waaqayyootti dhufnee kadhanneerra Waaqayyo kennaa isaa qabeenya isaa eeganuu hiree booda garuu nuti qabeenya isaa fudhannee akka waan saamichaan argannee, akka waan dandeettii keenyaan argannee ishii fudhannee gara addunyaatti deemna malee gara Waaqayyootti hin dhufnu ni irraanfannaa jechuudha. Dubartii kanarraa kan barannu irraanfachuu akka hin qabaanne, irraanfachuu osoo hin ta'in isa yaadachaa iddoo Waaqayyoon itti argamu, iddoo gooftaan Iyyasuus Kiristoos itti argamu gara mana kiristaanaa dhufu akka qabaan egaa kanarraa seenaa kanarraa kan barannudha jechuudha. Seenaa marii lubootaati irraa immoo egaa marii san keessatti mariin kun Sinaadireem jedhamee beekama. Shangoo kan jedhamudha jechuudha. Akka nuti biyya keenyatti shangoo jennee moggaasnu Sinaadireem jedhanii isaan kan moggaasanidha jechuudha. Iddoo kanarratti luboonni argamaniiru, hangafanni luboota argamaniiru, barreessitoota faarisoota jedhamanii kan beekaman argamanii jiru, saduqaanota kan jedhaman asirratti argamanii jiru. Hundi isaaniyyuu ammeenyaaf walitti qabaman jechuudha. Wanta gaariitiif miti, wanta gaarii hojjanna, biyya keenya ni guddisna, amantaa keenya ni dagaagsina jedhanii warra walitti qabamanii miti. Gooftaa Iyyasuus Kiristoos haala kamiin dirree murtiitti irratti dhiyeessineetoo isarratti murteessinee haala kamiin isa ajjeesuu dandeenya jedhanii inaaffadhaan jibbaan kan walitti qabamaniidha. Garuu yaadni isaanii xumura hin arganneef, yaada isaanii haala ittiin xumuran wanti argatan waa tokko iyyuu hin jiru. Yaadni isaanii gargar jalaa ta'e ni dhibbatan, ni cinqaman jechuudha. Egaa walgayiin hedduun ni taasifamu addunyaa kanarratti biyya keenya keessatti dabalatee jechuudha. Irra caalaatti walgayiiwwan addunyaa kanarratti taasifaman jechuudha. Haala kamiin nama miidhuu dandeenya? Haala kamiin saba miidhuu dandeenya? Haala kamiin badiinsa biyyattii kanarratti taasisuu dandeenya jedhanii kan walii galtee taasisan yookiin immoo kan walitti qabaman sagantaa adda addaa, sagantaa walitti qabamisaa kan taasisan hedduudha. Garuu ammeenyaaf namoota walitti qaban jidduutti Waaqayyo hin jiru waan ta'eef, Waaqayyo isaan hin gargaaru waan ta'eef yaadni isaanii galmaan hin ga'uudha malee namoota hedduudha. Biyyas, sabas, wanta gaarii kan jedhamu kan Waaqayyo jaalatu balleessuudhaaf kan walitti qabaman jechuudha. Osoo
wanta gaariidha falitti qabamanii amma yuhudoonni kun waaqayyo isaan gargaara milkaa'ina ni argatu turanii milkaa'ina dhabuun isaanii waaqayyo isaan waliin waan hin turreef jechuudha. Walitti qabamiinsi addunyaa kanaatis waaqayyo kan jaalatu hin taane taanaan yoomiyyuu milkaa'ina isaanii hin argatan jechuudha. Amma ta'e badiinsa tokko mul'isuu ni danda'u, amma ta'e tokko badiinsa tokko qaqqabsiisuu ni danda'u garuu gaarummaa addunyaarraa fixuu yookiin immoo gocha gaarii addunyaa kanarraa barbadeessu hin danda'an. Mana kiristaanaa addunyaa kanarraa barbadeessu hin danda'an. Warra wanta gaarii hojjetanis balleessuu hin danda'an. Maaliif? Gorsa kana keessa waaqayyo hin jiru waan ta'eef. Kanaafuu nuti maal hubachuu qabna? Walitti qabamna taanaan wanta gaariitiif malee wanta ammeenyaaf walitti qabamu akka hin qabaanne. Wanta ammeenyaaf walitti qabamna taanaan waaqayyo nu waliin waan hin taaneef yaadni keenya walitti qabamu, gorsi keenyas tokko ta'uu hin danda'u jechuudha. Wanta gaariitiif yoo walitti qabamne garuu waaqayyo nu waliin tahaatii, waaqayyo nu dursaa, waaqayyo yaada keenya walitti nuuf qaba waan ta'eef gorsi keenya galmaan ni gaha. Kanaafuu nuti walitti qabamiinsa addunyaa, walitti qabamiinsa cubbuu addunyaa keessatti taasifamu dhiisnee walitti qabamiinsa ishii takkittii taate kan jireenyatiif, kan samiitiif kan taate gara mana kiristaanaatti walitti qabamuu, gara gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jirutti walitti qabamuu akka qabaannu kan nutti agarsiisudha. Yihudaarra illee kan barannu maali? Yihudaan waamichi maqaa isaa Yihudaa kan jedhu hiikan isaa amanamaa jechuudha. Yihudaan garuu akka maqaa isaa ta'ee hin argamne. Addunyaa kanarra hedduudha. Maqaan isaaniitii, hiikan maqaan isaaniitii fi gochi isaanii kan tokko hin taane jechuudha. Nageenya jedhamee namni waamamu jiraachuu danda'a. Salaam jedhamee kan waamamu jiraachuu danda'a. Garuu gochi isaanii nageenyaa miti. Kan nageenya booressuudha. Kanaafuu Waaqayyo maqaa fi gocha keenya akka wal nuuf simsiisu isa kadhachaa too ammeenyaaf deemuu, ammeenyaaf tattaafachuu akka hin qaban Yihudaarraa ni agarra. Yihudaan egaa cubbuu yookiin gocha jibbamaa kan ta'e keessa nama socho'aa turedha. Nama cubbuu hojjete kan turedha. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos cubbamoota wal qabuudhaaf, cubbamoota qulqulleessuudhaaf kan dhufe waan ta'eef cubbuu isaa dhiisee fi filatamoo kan ta'an duka boota 12 keessaa isaan tokko isa taasisee ture. Olmaan gooftaan Yesuus Kiristoos isaaf taasise guddaa ta'e osoo jiru inni garuu kana dagatee gooftaan Yesuus Kiristoos diinotaaf dabarsee kennuudhaaf diinotaaf qarshiidhaan walii galee jechuudha. Qarshii sanuu kan itti fayyadame hin taane Yihudaan. Egaa gooftaan Yesuus Kiristoos qabsiisee booda isaan qabuu isaanii akka isa ajjeesan egaa beekee booda ofii isaatii uffannisee egaa qarshii sanillee osoo ittiin fayyadamin nama fannifamee du'eedha jechuudha. Isaanis maallaqa inni gooftaan Yesuus Kiristoos ittiin gurgure yookaan isaan irraa fuudhe san kinoosiniif deebisee dhoggaa kennuuf jechuudha. Isaanillee isa fudhatanii iddoo awwaalcha keessummootaaf yookiin nama haarawaa ta'eef ittiin bitanii iddoon sunis akeldaamaa jedhamtee waamamte. Iddoo dhiigaa jechuudha hiikan isaa jechuudha. Maaliif qarshiin sun qarshii dhiigaa waan ta'eef, qarshii cubbuuti waan ta'eef itti fayyadamne jechuudha. Maatii Waaqayyoo, qarshii jaalachuun egaa hundee cubbuuti jedhamee himamee jira. Kanaafuu qarshii ofii ittiin hojjetanii dafqa ofiitiin argatan waa gaariirra oolchuudhaaf akkanumatti bittinneessu osoo hin taane waa gaariirra oolchuun inni wanta jaalatamaa kan ta'edha. Garuu jaalala maallaqaa, jaalala qarshiitiif jecha obboleessa ofii dabarsanii kennuun, jaalala ofii firoottan ofii dabarsanii kennuun, dhiiga namaa keessatti harka ofii seessisuun kuni Waaqayyo fuulduratti cubbuu hundee cubbuuti jedhamee kan himameedha jechuudha. Kanaafuu akka Yihudaa ta'anii booda gaabbanii of ajjeesuu manna gamanuma. Jaalala maallaqaatiif jedhanii egaa nama qulqulluu dabarsanii kennuurraa of eegu akka qabaannu egaa taateewwan seenawwan guyyaarraa kan nu barsiisanidha jechuudha. Irra caalatti oolmaa Waaqayyoo yaadachaa akkuma urgooftuu fiddee dhufte Maariyaam inta Efraati jedhamtu jechuudha. Wanta jaalatamaa kan ta'e Waaqayyo kan jaalatu ixaan xawaaf yookiin immoo duungoo ta'uu danda'a. Wanta akkanaa fi kanneen kan fakkaatan nawaayii qiddusaati kan jedhamanii beekan egaa meeshaalee qulqullaa'oo jechuudha gara
ሞቱማ ዋቀዮ ገረመነ ዋቀዮ ገረመነ ቁልቁልቁልማ ትፊዱዳን ጫልመት የሮ ኬኝ አርሳ ታሲስኔ ኡምነ ኬኝ አርሳ ታሲስኔ ቃመ ኬኝ ቁልቁሉ ታሲስኔ ገረ ዋቀዮ ኤሱዳን ገረ ዋቀዮ ዱፉዳን ወንተ ጋሪ አደችዳን ወንተ ጋሪ ዱበችዳን ከደና ገጌሱዳን ኦፊ ከደችዳን ማቴ ኦፊ ከፍቴፍ ከደችዳን ፍሮተን ኦፊ ቲፍ ከደችዳን ብየ ኦፊ ቲፍ ከደችዳን አዱኛ ሁንዳፉ ከደችዳን የሮ ከነ ደበርሶ ሀከ ቀባኑ ኤጋ ታቴወን ሴናወን ኢጆ ከንታን ሰደንኩን ከኑት መኔዳ ከናፎ ኑቲስ ሃሉ መበረኔ ከናን ቁልቁሉ ያሬድ ወንጌልች ሰኩመኑት ሜከናን ቁልቁሎ ተታኔ ኦፍ ቁልቁሌሲኔ ወንታ አመኘራ ኦፍ ቀብኔ ገረ ጋሪት ኦፍ ቀብኔ ገረመነ ክርስቲያና ዶፍኔ ወንቶ ተጋሪ ከነራወኔ ዱኩቢ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ያደቻ ሰገዳ ኬና ኢሳ ቆደቻ ቱሩ አከቀባኑ ከኑበርሲ ሱዳ ሃለ ከናነከቱር ገርጋርስ ይዋቀዮን ወሊናተው እንበለ ደዌ ወህማም እንበለ ጻማ ወድካም አመከመዮ ያብጽሃኒ ያብጽህክሙ እግዚአብሔር ለብርሃነ ትንሣኤው በፍሳው በሰላም ዱኩቢ ፊ ደደቢ መሌ ዋቀዩ ኑቲክሴ ኑኤጌ ኑገርጋሬ ቶርቤ ዱኩቢ ኢሳ ኢትያደተሙ ከነ ደበሬ ይፈ ዱዋከው ኢሳ አካገሩ አካገሩ አከላሉ አራሪ ጎፍታ ኬኘ መድኃኔ ዓለም አራርሱማናደ ኬኘ ዱብሮ ማርያም ሁንደ ኬኘ ወሊናተው ኖሃቱሩ